الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Obboleeyyan kiyya، إن شاء الله duuba darsii ajaa'ibaa, barnoota ajaa'ibaa kan ilmaan keenya hamma jiranii fi ka fuuldura dhufaniif akka gaarii fayyada je'ee qopheessee isiniif baasurra jiru jechu. Kun maaliifin kana qopheesse? Iqraa jedhanii agartee waan biyya Austraaliyaa tanatti barattu, ijoolleen barattu kun akka malee barbaachisa. Saniif anis ijoollee teenya kani ganaa dhufanii fi kani amma jiranillee akka gargaaraniif, akka gargaaramuuf, akka isaan gargaaramaniif agarteetiin kitaaba kana hunda isaatu isiniif qopheessee baasurra kararra jira jechuu. Duuba akkaataa gartee arma keessatti eegalsu, akkaataa isaan itti dubbisan, hogii quraana eegalan, namni qaraa kan akka gaarii qara'e quraanni hundi isan dhibu. Saniif anis akka gaariitti isin agarsiisuu barbaada، إن شاء الله. Barattoonni agarteetiin keenya hundinuu, akkasuma agartee kan addunyaa kana hundinuu, kitaabni kun agarteetiin yooni akka gaariitti namni barate waa hunda nama gargaaraa jechuudha. Quraana akka gaariitti dubbisuu dandeessa. Darsiin teenya ta'arraa iqraa shanirra jirra. Iqraa shanirraa eegallee jirra. Maaliif iqraa shanii fi jaaffaan kun akka malee ijoolletti jabaataa? Saniif anis agarteetiin kanaan dursee jechuu haga agarteetiin kun qophaa'utti isin hin dhaqqabuuf meekkaataa itti qaraan isin agarsiisa. Akka gaarii jala deema. بارك الله فيكم. Darsii teenya ta'arraa ta qaraanu aliifa qaraana. Aliifa agarteetiin akkamii qaraan? Laal, peejii tanarra الحمد, aliifa kana laam kana biratti aliifa همزة الوصل kana الحمد jetta. Hoggiirma dhuftees asitti waaw kanaani laam kana dhoytee qaraata. Waaw kana fuutee laam kana dhoytee qaraata. والحمد jetta. Arma dhufta, مع ال عين kanaan laam kana dhoyte. Laal, مع الحمد. Akka gaarii laali, agarteeti nama barachaa, nama waan kana barachuu jiru. Duuba مع الحمد, alifa kana hin qaraatu irraa همزة الوصل jedhaniin عين kana irraa laamit dabarta. الحمد, you jump from here to here. We can't read this alif. Alifni kun yeroo tanan qara'amu. مع الحمد jenna. Armaas dhuf, بالحمد. Arma dhuf, لك ال, kaaf kana fuunee laam kana fuunee لك ال, لك الحمد kana jenna. Arma dhufna, agarteetiin waaw kana dhiifama, wal, waaw kana fuuneet laam kanaan dhooyna. والعصر. Kanaas wal, waaw kana laam kana qaraane. والفجر. Arma dhuf, بال faa, faa kana ni harkifna. Laal, kun harfii waa harkiftu jedhaniin ka dheeraa kun stretch godha jechuu. بالفaa kun taadha. فاتحة. Laal, بال faa taa kanatti haadha kun فاتحة. Si galee? Akkas qaraata. Haaya, arma dhufta, في ال jetta. في ال, kisraa kana, في ال, faa kanaa fi في الكتاب. Taa kana xiqqoo dheerisa. تاب, في الكتاب. Kanas agartee arma dhuftee بال بالإس بالإسلام, laam kana dheerisite jechuudha. Kanaas arma dhufte wal والإيمان. Laal, hamzaa kana stretch gootaa jechuu. Yaa kana jira, yaan kun stretch godha. والإيمان jetta. Arma dhuftammas kana hoo akkami qaraata? Laal, wam, aliifan qaraatu. Don't read this alif. This alif is همزة الوصل. We jump now. وامرأته jetta. Was, laal, Jam goonet was waaw kana wastaghfirhu waqtarib waqtarib vowels. Arma hot bismika miim kana fuuneet miim kana fuunee aliifa kanan qaraanu aliifa kanaas hin qaraanu. Aliifni miim irra jiru stretch godha. Sigala mal qaari'atu kana jenna. Laal miimuma kanarra jump to lam. We jump from mim to lam. Mal qaari'atu jenna. Okay? Arma dhufna. Wal caadiyaati. Okay? Arma dhufta. Bilmarhamati. Arma dhufta. Kana kami qaraat? Fil ardi. Arma dhufta. Kana hoo laal. Laam kanaa fi kana waliin dhoyteet calal af'idati. Fil jahiimi. Laam kana lameen ammoo waliin dhoyte. Lil kaafiriina. Wal mushrikiina. Akkana qaraata. Peejiitti aantu dabarraa. Peejiitti aantu dabarraa. Asirratti illee alifuma kana nu barsiisa jechuudha. Haaya.